Hello guys, akkam jirtu har'a viidiyoo kana keessatti wanti qabadee isiniif dhufe mobaayilii keenya flight mode irra gochuudhaan koodii addaa fayyadamnee akkamitti interneetii fayyadamuu dandeenya. YouTube's ta'ee Facebookii, YouTubeii waan adda addaa fayyadamuu dandeenya jechuudha. Googleii waan adda addaa flight mode irra goone jechuudha. Ati kanaatiif viidiyoo kana jalqabaa kaasanii amma dhuma isaatti ilaaluudhaan steepii isaa tokko tokkoon utuu dogoggoriin steepii isaa tokko dogoggortanii waan isin hojjenneef steepii isaa akkan dogoggorree viidiyoo kana amma dhumaatti ilaalaa, laayikii, sheerii, sabskraayibii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Gara viidiyoo keenyaatti darbina. Okay guys, jalqaba kana wanti nu gochuu qabnu gara settingii mobaayilii keenyaa deemuudhaan settingii mobaayilii keenyaa tuqna. Sana booddee akkuma argaa jirtanii more connection settings jedhu tuqna. Gaafa tuqnu akka kanaan nu fida. Mobile network see jettu kana see diimtuudhaan itti sararamte kana tuqtu. Mobile data see jettu tuqtu. Mobile data tuqtanii bantu jechuudha. Egaa bantanii booddee baak gootu. Baakii gootanii ofirra deebitanii airplane mode see jettu sanatti buutu jechuudha. Airplane mode itti akka buutanii booddee keessaa baatu, settingii keessaa baatu. Settingii keessaa baatanii foonii deemtu. Foon see jettu see bilbila bilbilte jechuudha. See tuqxu kana booda akka kanaan isinii fida. Gaafanni akka kanaan isinii fidu akka nama bilbiluuf keetti lakkoofsa bansiiftu. Lakkoofsa bansiiftanii akka kanaan booddee steepii isaa amma sa'aatii kanatti steepii isaa dogongortanii jennaan waan isin hojjennee fi steepii isaa tokko tokkoon lakkoofsa tokko dogongortanii jennaan isiniin hojjetu. Kanaafuu jalqabaa urjii kookabii maslaalii gootanii 4 6 3 6 gootanii kaatanii kana booddee kookabii hin tuxxanu maslaalii kookabii gootanii maslaalii gootanii dhumarratti wanti isin gochuu qabdanu maslaaliitti buutan kookabiitti buutu. Kookabiitti gaafa isin buutanii ofisaatiin isin geessa. Kookabiitti buutanii bilbiluun geessan isin jechuudha. Gaafa isin kookabiitti buutan akkanaa isinii fidaa. Sana booda warreen kana sadan isinii fidaa. Jara sadan kana keessaa phone information see jettutti buutu. Phone information itti erga buutanii booda set preferred network type see jettu sanatti buutu. Seetti gaafa isin buutanii 4G filattu jechuudha. 4G yookiin immoo LTE only see jettu dhattanii filattu. LTE only kun argeen jira. Seetti buutu. Egaa seetti buutanii booddee ta'ee jira laakunoo gadi buutanii mobile radio power see jettu kanatti buutu. Gaafa seetti buutanii akkuma argaa jirtan emergency call only jedhee jira. In service amma data video voice in service hojiirra jira. Dataan immoo connect ta'ee jira jechuudha. Kana booddee keessaa baanaa. Erga keessaa baanee booddee annee Facebook filannaa jechuudha. Keessa galaa. Facebook gaafa Facebookitti buunu keessa nu gashaa jechuudha sirriitti. Oh wow, sirriitti hojjechaa jira jechuudha. Amma 4G networkiin isaa 4G 3G irraa ka'ee 4G ta'ee jira. Amma sirriitti hojjechaa jira kun jechuudha. Sirriitti hojjechaa jira. Checking godhaa jechuudha. Amma keessa deddeemee cheekii gochuun qabaa. Akkuma argaa jirtan sirriitti hojjechaa jira. Facebookii hojjetee jira. Facebookii egaa hojjetee YouTube immoo gallee ilaallaa jechuudha. YouTube akka inni hojjetuu fi akka inni hin hojjenne ilaaluudhaaf YouTube
Kiroomii galee YouTube ilaallaa jechuudha. YouTube hojjechaa jira akkuma argaa jirtanii sirriitti hojjechaa jira. Neetworkiin isaas baay'ee faxxana jechuudha. Baay'ee speedii qaba. Kanaafuu viidiyoon irra qabadhee dhufe kanuma hanga viidiyoo sattaanutti wal arginutti nagaatti share like comment gochuun dagatinaa isiniin jedha.